Barsiisaa kumsaadhaa ageen hojii kiyyaa qorataa fi dursaa garee horii fooniiti. Buufata qorannoo hoolaa fi re'eeti. Buufata qorannoo kanarrattis immoo hojiin hojjetamaa jiranii. Hojii fayyaa, hojii nyaataa fi hojiin sanyii fooyyessuu hojjetamaa jira. Bu'uuruma kanaanii buufata qorannoo kanarratti kallattii sanyii hoolaa fi re'ee Booranaa ittiin fooyyessine oomishaaf oomishtummaa isaanii dabaluu dandeenyu irratti hojiin kan hojjetamaa jiru. Keessumaayyuu immoo gama sanyii filachuutiin sanyii dansaa ta'ee sanyii gaarii dabarsuu danda'u bifa filannootiin kan hojjetamaa jira. Kanaaf yeroo sagantaa fooyyee sanyii hoolaa fi re'ee Booranaa kana hojjennu sanyii dansaa ta'e ilmaan isaanii irratti sanyii dansaa kan dabarsan foon dansaa kan kennan dafaniillee guddatanii immoo gabaaf dhaqqabanii galii dabaluu danda'an irratti sagantaan fooyyessa sanyii hoolaa fi re'ee Booranaa kuni gama fayyaanis dabalatee nyaata isaanis dabalatee hojiin fooyyessaa gama kanaan hojjetamuu jira. Hojiin asirratti hojjetamu yeroo fooyyessinu kana kallattii isaan rakkoo naannoo kana jiru dandamachuu danda'an nyaataa fi bishaan dhukkuba qilleensa yookiin jijjiirama qilleensaa kana hunda dandamachuu danda'aniin fooyyessinee kallattii adda addaatiin sadarkaa gara uummata fayyadamaatti bira kan geenyu hojii akkasiitii buufata qorannoo kanarratti hojjetamaa jira jechuudha. Sanyiin hoolaa fi re'ee buufata qorannoo kanarratti argamaa jiran kanuma naannooti. Re'ee Booranaa fi hooliyee Booranaa jennaani sanyii biraa miti. Sanyii asitti mul'atamu kuni dhala shanaffaa ja'affaa irraa kan gaane jechuudha. Adeemsa sanyii fooyyessuu keessatti sanyii tokkoffaa, sanyii lammaffaa, sanyii sadaffaa inni kan deemu jira. In fooyyessita waan ta'eef garaagarummaan bakka jiru kanatti fuutee fooyyessita. Garuu warri ammasitti argaa jirru kuni keessumaa lalleessi yookiin immoo re'een kuni dhaloota shanaffaa warra ga'an filannoodhaan sadarkaa sanarra kan ga'a waan ta'eef bifa gaarii, ilmee gaarii, qilleensa naannoo dandamachuu kan ga'an irra ga'anii kan jiranii fi sanyiidhuma naannoo kana keessatti argaman malee sanyii filatamaa biyya garaagaraa yookiin biyya adda addaatti dhufanii miti jechuudha. Buufata qorannoo kanarratti immoo qorannoo garaagaraa haalli guddina isaanii maal fakkaata, haalli dhukkuba isaa ittiin dandamatan maal fakkaata, marraa bishaan hagam dandamachuu danda'u jedhanii qorannoo hedduu irratti geggeessine sa'aatii isteejii amma jiru kana jechuudha yookiin sadarkaa amma irra geenye jirruun kan uummataarra dachaadha. Ni caalu. Fakkeenyaaf kan buufata qorannoo keenya kanarratti argame naannoo ji'a 6 aga ji'a 8tti ulfaatina kiiloo 30 qabatanii gabaa biyya keessaa fi gabaa biyya alaatis dhaqqabuu danda'u jechuudha. Garuu kan hawaasa horsee bulaa keenya bira jiru yoo xiqqaate waggaa tokkotti fudhata fi isaa ol sadarkaa gabaan barbaadu jechuudha. Fakkeenyaaf gabaan biyya alaa re'ee fi hoolaa irratti kiiloo 30 aga 35 barbaaddi. Kana jechuun immoo waggaa tokko aga waggaa lamaatti horsee bulaa bira keenya kan qabu. Garuu buufata qorannoo keenya irratti bifa filannootiin fooyyessinee rakkoo naannoo kana jiru hunda dandamachiisne ji'a 6 hanga 8tti fedhii gabaa barbaadu kana deebisnee jirra jechuudha gama qorannoo keenyaatiin. Kanaafuu haalli asitti qabu fayyaa isaanii irratti nyaata isaanii irratti sanyii fooyyessuutti kunuunsa waliigalaatiin kan uummata bira jiru wajjin garaagarummaa guddoo qaba jechuudha. Korma dansaa ta'ee dhalatee sanyii gaarii dabarsuu danda'u yoo ta'e jenereeshinii keessa jiru keessatti kan of biratti qabnu biratti qabannee kan of biratti hin qabanne immoo hawaasaaf kenninee keessumaa hawaasa biraa sagantaa fooyyee sanyii hoolaa fi re'ee jennee kan faayinaansii mootummaa naannoo Oromiyaatiin deeggaramaa jiru community based breeding program kan jennu jira. Isa deeggaramne hojii kana hojjechuu jirra jechuudha. Kanaaf hawaasa biraan yoo xiqqaate waggaa waggaadhaan sanyii dansaa ta'e hoolaa fi re'ee aga 70 aga 60 buufata qorannoo kanarraa baafnee kennuu jirra jechuudha.